Akka mul'atanii diikshinarii daataa istiraakcharoota Python qabu keessaa isa tokkodha. Viidiyoo kana keessatti akkamittiin diikshinarii Python akka fayyadamnu wajjin ilaalla. Python keessatti diikshinarii daataa istiraakcharoota warra kaanirraa kan adda ta'u kii fi vaaliyuu qabaachuu isaatiinidha. Liistii, seetii fi tappilii keessatti vaaliyuu qofaadha kan nuti istoorii goonu. Fakkeenyaaf kanaan dura liistii ilaalleerra. Liistii gaafa kireetii goonu akkasitiin vaaliyuu isa tokko tokkoon akkasitiin ilaanna. Vaaliyuu duwwaadha kan nuti itti ilaannu. Tappiliis akkasuma tappilii maqaa informationii barattootaa qabatu, maqaa barataa, ID barataa fi bara barnootaa qabatu kana vaaliyuu duwwaadha kan nuti akkasitiin itti ilaanne. Seetiis akkasumadha. Seetii maqaa namaa qabatu vaaliyuu duwwaadha akkasitiin kan nuti itti ilaanne. Diikshinaariin garuu kii fi vaaliyuudha kan itti ilaatamu. Fakkeenyaaf diikshinarii maqaa barattootaa qabatu wajjin ilaalla akkamittiin akka ta'e informationii barattootaa qabatu barataa jedhee curly bracket jedhama kuni curly bracket fayyadamuudhaan diikshinarii kan hin uumu sana booddee maqaan jedha lammiiyoon jedhee kuni kiidha maqaan ni jedhu lammiin immoo vaaliyuudha. Akkasitiin jechuudha qabiyyeen diikshinarii tokko tokkoon isaa kan kireetii ta'u fakkeenyaaf ID jedhee kolonii fayyadamuudhaan tokko lama sadiiwwan jedhee ID kun kiidha kun immoo vaaliyuudha. Akkasuma bara barnootaa fakkeenyaaf bara jedhee kolonii fayyadamuudhaan 2020 jedhee kun kii isaadha kun immoo vaaliyuu isaadha. Diikshinaariin akkasitiin uumama. Daataa istiraakcharoota warra kaanirraa kan adda isa godhuuti akkasitiin kii fi vaaliyuu qabaachuu isaadha jechuudha. So kiin daataa taayipiin kii wanta barbaade ta'uu danda'a, lakkoofsa ta'uu danda'a, akka kanaatti stringii ta'uu danda'a. Kana fakkeenyaaf lakkoofsatti jijjiiruu nan danda'a. Tokko jedhee kiin koo tokko ta'uu danda'a. Tokko jedhee kii vaaliyuu isaa akkasitiin assaayinii gochuu nan danda'a. Ammaaf garuu stringii dhuman godha. Akkasuma immoo vaaliyuunis yookaan stringii ta'uu danda'a. Akkasitti argitan maqaa namaa yoo ta'e stringiidha yookaan immoo intiijaris ta'uu danda'a akka asitti fi asitti akka argitanitti. Diikshinarii koo ergan akkasitti barreesse booddee kireetii gochuuf raan jedhee kireetii akkanaa ta'e ilaaluuf immoo diikshinaarichumaan piriintii godha. Gaafa piriintii godhu akka diikshinaarichi naa uumame asittiin arginaa jechuudha. Diikshinaariin kun informationii tokko duwwaadha kan inni qabatu. Kana jechuun maal jechuudha? Maqaa jedhee maqaa nama tokko duwwaadha kan inni qabatu. ID jedhee ID nama tokko duwwaadha. Bara jedhee bara nama tokko bara barataan sun keessa ture kan tokko duwwaadha kan inni qabatu. Informationii tokko stoorii gochuu dandeenya diikshinarii tokko keessatti. So fakkeenyaaf maqaa jennee maqaa nama tokko duwwaatu hin ta'in lammii caalaa ibsaa jennee maqaa baay'ee kireetii gochuu dandeenya. Isa akkamittiin goonoo jennee diikshinarii haaraan uumaa barattootaan jala sana booddee maqaa namallee kiidha sana booddee lammii caalaa tolaa jedhee akkasitiin informationii waa'ee barataa tokko olii qabaachuu nan danda'a. So ID'n kun kan isa kamii kan barataa isa kamiiti isa jedhuuf immoo tokko lama sadii ni jedhu jalqaba irratti argama. Kan barataa isa jalqaba irratti argamudha jechuudha. Kan maqaa isa jalqaba irratti argamu 4 5 6 jedhu kan isa lammaffaa irratti argamudha 7 8 9 kan isa sadaffaa irratti argamudha jechuudha. Indeeksiidhaanidha kan informationiin kun kan walitti hidhatee jiru barri tokko isaallee tokko barataaf lammiin 2020 hundi isaanii 2020 garuu so sinigala indeeksiidhaan informationiin kun kan walitti hidhatee jiru.